Inni araan kana dhufanii anaatu deemaa jeenurra. Mandariini xiqqoo haa gurguddatu akkam jetta? Turani. Ni qabdaa masruufaati. Annin qaba alhamdulillah. Jaartiin Muktaar san koo ayiruu naa laali naa laali onnee caaltuuf maali dubbiinsa? Eenyu jettu? Ati no. Jaartiin Muktaar moo? Ee. Ooruu gaabeetee ooruun barana hin dhallee fi ammas duraa qarjette hootee An dubbiin isii tun naaf hin taane wanni achii gootu hin jiru. Sirri jaarsaa ni jira dhaqanii haa laalaniif isaan. Anarra booda isin mana kana dhufin. Yaaboo ati maali shakkiin? Yatiima ijoollee yatiima guddifti ooruu tana keessatti ooruu san dhaqee waan an deemee amma dubbisee waan takka takka laaleef maal rakkoo qaba madariin addumaatee Annatti hin laalin hin dhaqini. Sirri ni jiraami adeerran ijoollee haa laalaniif haa. Bar jaarsa siitiif hinaa saahiba abbali na dhagaye. Ati waa hundumaa keessaa shakkumaan deemne rabbi sodaadhu. An dubbiin isin asii deddeebitu tun naaf hin taane. Ammaas dhuftee kutte. Yoo dhufte maal balleessita? Hin dhufin. Hin dhufin. Atis dhaqee hin laaliniif. Yaa. Firri ni jira firri haa laaluuf. Dhaalmee beetus firri haa dhaalu. Manni biraa gootu nuti. Ah, isaa dhaala jetteeti. Maaltu hin dhaha. Yaa boo. Amma isin tun mee si caalti mee bareedinaan himee. Yoo bareedinaa sin caaltu yoo qaamaa isin tun siitu qaamarra qaba. Isin san ilmaan irrattuu dulloomtee garte. Mee amma tana inni qalbiin isaa garas deemti jetteeti. Dhiira tana akkanumatti bakka fudhattanii tuma bakkeeyyuu darbuu feetanii. Jetteeri amma waan akkasii sana hin yaaddu mee. Akkamitti yaadanii? Ayyee eegaa akkas taate. Eegaa akkas taate. Ho'oome jimaa kana naa nyaadhu. Atis bara amma maali rakkoon ta'e beektaa? Dubra sadii dhalte laa. Sadeenu dubra. Sadeenu dubra dhiiruma keessa buusii. Dhiiruma keessa buusii isin jaa dhiira buuftu bara isin nagarre. Wanni si caaltu maali beektaa? Yoo bifaan sin caaltu irra bareedda. Yoo qaamaa irra furdoo irra bareedda. Laakiin hanguma gartee dhiira dhadhaltee dhalaas dhalte san wal keessa dhalte laalisi. Waanuma ati fuunis sii godhu sana anis heerumni naa Ani godhu. maaliin barbaadani beektaa? Dubruma dhadhalte dubra sadii naa dhalte. Anis dhiiraan dhala. Ati Maal yoo dhalta laata booda dhalta eegara Amma walii gallaa dhagee. Aduu nu dhiitee barama. Amma walii haa gallu anaaf. Maal irratti? Yoo ati na dura duute ani hin fuudhu. Yoo ani si dura duute fuudhu. Aboo ani kaa. Du'aa ka dura dura beekaa hanga ati duutu sanu an si eeggachuu beetee ooyiruu si dhiiseetiin deemee magaalaa galee magaalumatti fuudhaa'u dhiiruma dhalu. Hayi si kadhachuu qaba ilma dhiiraatiin fadha jechuun. Haay, way rabbii diinuma bareetti miidhoo. Allaa arama guutii bara. Abba bareetti rabbii jaati. Ahos laatan rabbii na qale maal qaba. Tanumaan intala tana magaalaa Oromoo kanneen anumaatu. Ee jala murachuun qaba. Jala muradhee tiyya ta'uu qabdiitu bakka jala muruu jala qalama gurraachaan jala sararuu qaba. Way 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 nama bareeda. Ittiin rabbii. Tana gaa kan namni jaalachuu qabu. Sagantaa faayidaa hin qabu. Laata kun ta warra qabatu. Ta wariin gizee beele wariin akkam beeleenye. Akkaan jedhe. Asumaanii ol ba'u jiraatii ugun akkana miila kiyya uggulama tarkaanfadhu. Ijaara keessanii gubbaan gizeen utaalu. Si bareeddu tanaan arge. Akkasii gaa namni gizee yeroo jaalala qabeen jaalalti akka hin goone hin qabu. Boollallee ni seena. Ani har'as hin jaaladhe gaa. Abbeen jiru. Ni jira abbaan kiyya jira. Eeruun teenyaas gaa kunoo taasii tana laa. Re'een tiisuuf dhufe. Re'ee duba eeruu namaa keessa tiisisa ati. Haayi. Eeruu eessuma kiyyaa ta'us maan gaan beektu. Achi keessaan fide har'a eeruun tiyya guddoodha. Re'eelee hedduu walitti heddummaata. Sani re'ee cinaas fideetiin firii 200. Akkumaan re'ee san dhiisee dhufeetiin si harke. Wayi ati arrumaa maal argitee arruma nama jaalatta? Arrumaan harkee arrumaan si jaaladha maal qabaree? Daa'ima qabdee abbaan kiyya si dhageen as jira. Abbaan kee moo? Ee Kottu mee. maal kun? Achi keenya gaaddisa aduudhaa miti. Aduu tun nuuf gaarii miti. Dura nu qallisti beektaa. Amma aduu barbaadnu. Gurri jalqabaa hundeen baadiyyummaa. Baadiyyaa biyya too haadha nama hundaa hin irraanfatamtu seenaa keetu guddaa. Biyyee handhuraa koo biyya too baadiyyaa jireenyi ilma namaa sumarratti hundaayaa. Magaalaan nagadhu midhaaniif bishaanii baadiyyaa biyya too hin dagattu ani baadiyyummaa kiyya ittiin boona'ani baadiyyummaa kiyya ittiin boona'ani baadiyyummaa kiyya ittiin boona'ani. Ooyruun tun dhiirti ijoollee tiyya jaalattu. Gurbaan amma dheeraan asii achitti gartee intala karatti qabee akkanatti deemu kun. Intala tiyya tana gisee laallate maal jechuun mee maal waan biraa maal argata? Miila isaa dheeraa isa mancaan irraa muri kaa. Innummaa naaf fudhatee deemu yoo danda'e. Ati bar waa hunda laaftu mal laalta yaaboo. Ilma dhiiraa kamiin qaba kan inni ooyiruu dhaalchisu? Ooyiruun dachii feeti bara abba feeti. Silaa dhiirti na bira jiraate akkana inni gaffoo itti ilaali mee dachii sana laala. Yoo kun dheeraa nama dachii qotuu danda'uuf. Inni nama eegaati gaayiti yoo inni fuudhellee. Dhufe nama nagaa kan ofillee qotuu danda'u yoo nu kan itee foontan. Haa dhufee naa qotu mee intala tiyya tana jecha. Nama qotuu danda'u. Ni laalla kan Mee gad ja'a mee gadi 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 akkami gaa. qotuu danda'a isii maali akkamitti godhuuf deema isii. Ta isii ni qota si ta isii ni qota teenya tana nu qotuu yoo tana ni laalla mee isii intalumaa naa yaami intalumaan gaafadhaa achi nu yaamtu gurbumaa. Haa yaamtu. Eh wallahi anu yaamtu anu gargaaru ooyiruu kophaa kiyya maaliif hin dubra dhalte isaan dubra dhala shamarran jiranii mee ijoollee dhiiraa fidanii dhiira tanaan qochisiif naan dhalti maaliif. Aboo micoo teenya tana asaanti tana kabiraa tokkos jaluma deema. Galgala dhufee umma aayyo shaggooyyeen hojjaa dheedhe aruuza maarree dheedhe naa galcha huma ja'a. Anjo ilmaan namaa magaalaa tana keessatti wal hin fixin hin canjoollee wal hin cirin. Amma akka goonu gaa si kophaa beektee osuma ilmaan kanaa saniif dhadhalee ilmaan kana gurguddisuutu anaafatu ooyiruu tana keessa muxxuu taane bara haramaan ooyiruun harama qofa baafte nama nu gargaarullee argachuudhaaf gurguma dheeraa isiin dubbachaa oltu kana gurguma kana finneetuma ooyiruu tana yoo keessaa harama kana guursifne. Akkami? Wallaahi. Rabbiin bareechee si uume akkam. Wallaahi wallaahi. Jee tana dirqamaan dirqamaan harama guuruu jirta gun si argu. Jaboo haramni san natti tole. Gugur yoon si argadhees akkanumatti diboota kiyyaas nyaachista gaa. Diboota aboo keenyaa mudhii na kutee. Bakka diboota nutti hin bitu. Abbaan Magaala galla magaala galla. Abbaan kee taajiraa fi isa kan naan jedhu jira ammaan tana an arrumaa fi boruun guraarama kana. Hayi anis taajiraa bara yeroo abbaan kiyyaa fi haati tiyya irraa duute qabna. An dhaqeetiin akkaan si jaaladhu sitti hima. Yoo kana ta'uu baate. Egaa namni warra hin qabne ni beekta. Aangoon isaatis akka hin jirre ni beekta. Ganti egaa ganda haadhaaf haadhaa fi abbaa fi warra fira hin qabne kun yoo butaa ta'e malee wanni irraa tolu hin jiru. Sumaan buta gaa. Lakkii karaa guuttadhu tuma kootu yoo kana jaallattu taate. Harumaan guuta. Haruma guuti tuma akkuma wantaatti akkuma dhiiraatti yoo kana fuudhuu feetu san taate haa duraan haruma guuttadhu kootu. Malee abbaan kiyya naa yaama. Egaa jetteef waan ni goonu hin jiru. Ani hedduun si jaaladha gaa. Amma horiifin guuru jira horiin sunis taa'ee na eegu jira. Hayyee hayyee laal. Hangaa torbaan irraa guuta koon as ba'a re'ee fide. Nan irraanfatin gaa bulli. Nageetti. Nageetti nageetti. Kallanuma bareedu mucaa. Takkanaa kana akkaan godhe godhee akka galchuun qaba. Sanuu guyyuma takkatti arra wal barree na jala dhufte. Sanuu gaaddisa teenyaa jennaan gaaddisa na jalatti. Wayii waa milkaawee arra. Milkaaweetiin jiraa jira. Milkaaweetiin jira. Bakka arra guyyaan kiyya. Gammachuun arraa tiyya. Akkasii tiyyaan eetiyya. Mucaa magaalaa irraa dhufe sana. Biitii teenya tun gaa qoonqoon beektu isaan dinnichaa ani salagaatti dhaqanii asiin godhanii tolchanii suugoo faatti naqanii. Akkas beekanii warri magaalaa nuti dinnichuma uumama likkiisan malee isa likkiisan malee isa namni keenya guutuun nyaatee galatoonfatu san malee kan magaalaa dhaqu san malee kan walitti tolchanii maarree godhanii kana hin beeknu. Warri magaalaa dinnichaa fi kana kanaa fi waan suugoo foon babbareedaa waan nyaata babbareedaa malee hin beekan. Waan amma qonnee boollaa baasnee ammuma kanneen kana hin beekan warri magaalaa. Mee dhaqeetumaan inni nuummaa.